Hiddana keessaa qabdaa yoo muranis kallatu seenaa kan kee jajachuun adarkuu yaalanisi seenaa kan kee jajachuun adarkuu yaalus biyyuu maqaa kan kee lagachuu hin danda'u yoomiyyuu jecha namaan goomee ololaaf bakka laan rakkoo yoo natti cimteessi dhiisee qofaan kaaddu qixxeen kee naaf hin jiru kunniyyuu sinaan caalu bakka miidhama kootii harka keeti kan yaalu. Daandii dhugaa irratti jajjabaachuu maleessa sodaachuu nu barsiifne qabsaa'oti kaleessa jirra eeyyeen jirra ilmaan taaddasaa birruu qilleensa uwwisee darbuuf kaayyoo irraa garaa dirru nu ilmaan waaqoo guutuu ijoolleen adamsaadhu humni lafaa qilleensa nutti hin ta'u yaaddoo elemoo qilxuu waamu goota haqaaf ollaate abishee garbaa waamu goota imaanaa nyaachuu didee qubasaa nyaate baaroo tumsaa baa waamu dhiiraa alagaa gubee Saunca madawamu abbaa dhaloota gubee dhadhii gammadawamu waliiqaadhaaf laggasaa sodaadhaan ichisaanii warra libsanne tasaa warqituudhaaf agarii mardaasaa jootee tulluu magarsaa barii waama warra dhugaaf oblaate gootawwan kaleessaatiif eenyuun talnaan salaama warra sagalee isaanii nafashaa garaa waadee eebbisaaf usumaayyuu hacaaluu qofa ayyaani. Warra dhugaaf jedhanii dhiigaan barreessan maqaa murattuu kaayyoo sirrii jajjabduu ilmaan haqaa warra waanjoo garbummaa jedhee baachuu didee dhugaa dhaloota kana dhiiga isaaniitu fide. Egaa waa'een gootota keenyaa qalbii koo fuunaan malee kan roorroof hin saganne akkam jirtu lammii koo baaf lixaa nagaas hin daganne warri kaabaa fi kibbaa kanneen jirtanis gidduu harka fuune ashamaa lammii koo akkam jirtu. Gufuuf danqaa daandiirra gargaarsa waaqaan dhufee dambidoolloo irraa keessin arguuf jedheen dhufe bakkan deemu hundatti oromummaa lallabeen dhugaa sabaa dubbadhaa akkam warri finfinnee mee harka shaashaa godhaa mileen as madhaa. Walarguun keenya kuni gargaarsa waaqaaf malee roorroo hamtuu baatanii barattiin bara miti barantoota nyaatanii barattiin maraatanii isa tokko ijaaru isa tokkotu bana bara darbees akkasii baranas akka kana inni tokko qotee daara dafqa isaa xuruurfatee inni tokko taa'ee nyaata lammii isaa gurguratee inni tokko dhumee jilbaa saba isaatiif hirkoota inni tokko dhiitee sirbaa lammii isaatti ta'ee baa inni tokko gosoon dhiigaa gaafa jaarsaa rafee ciisee inni tokko dhugaaf fi gadantaa dhuunfaa isaa dhiisee inni tokko haqa himaa inni kaan irra dibaa bara seetee barri kuni anaan baay'ee mana dhibaa utuu tokko dhugaaf falmee lubbuu isaa nuuf wareegu tokko ammoo didee sarmee karra diinaa utuu eegu maal arrafa narraffisu didee qalbii na rarraasa baras namas kokkomachaa taa'een ofitti hasaasa. Gaafii wal eebbisuun ol kaaneetu wal teessifna riqicha jabaa waliif taanee laga guddaa wal ceesifna gaafii wal abaaruun haamilee walii caccabsina saba faana hiriiruudhaan dhugaa daandiirraa dabsina gaafii namni kolfeef qofa seeqna waan hin beekne diina faana nutis qeeqna gaafii madaan sabaa nu dhukkuba yoo tortores murreen gannu jenna quba waa'een keenya gaafii ta'a qalbii kootti nu tokkoomsi jedheen iyya rabbii kootti akka sangaa gurraachaa fi isa burree isa adii nun taasisii yaa waaqayyo warra badii jaalallafee kan nu jibbaaf karra bannu nama dhamoo bara daree mee eenyuudha kan komannu adda baasuun ni ulfaata akka dammaaf akka jiisa baras namaaf sundumayyuun komannu mee nanniisa utuuma dudubbannu kan nangaan nangaleef qabee fi baasoo cabsee qe'ee tufaamunaadha kan guddataa raddoo diinatu jira marsee dachee sooraa loomeedhaa lagaatu fudhatee kan warra beebee tufaa malkaa dhiiga uffatee qomoon shabuu ejersaa kan qaxalee jaatanii warri dur dhangaayiru roorroon itti ammaan nan moggaatti godaan ammoo shaggar walakkaa jiru diinni baargama ture sobeefina fakkaatee erga dhufee as galee akka miidhamee maaloo warri guraa alataa ilmaan jamoo dabalee endurundaan guutuu dabaaf shira alagaan arrakkan taane ta'ee garaa kootu na shakkee tarii isaan tokko namnaan kun nangalee
nuti ho'isaaf jirra taanee cinaachaaf dirra hangaammaaf dhangala'e rakkoo maaltu ragee dukkanichi dheeratee barii waan fideefi hireen keenya barumaan duu rakkina waan fideefi jaalala balleessinee jibba waan lallabneefi akka ilmoolee bofaa tokkummaa waan dhabneefi kutaa kutaa walirra gandatti waan galleefi qooda waliif waa mallu walitti waan malleefi hangaan kun dhangala'uun gaaffii natti uume firaa ka'iitinaaf deebisimee bal'inaan mawaaq jira saggoo isaa gadi qabee akka gooba sangaadha maaltu bade jedheetu dhangala'uun dhangaadha agabuudhaan dararee oliif gadi kaachisee sooralma namaaf ta'u maaliif biyyoo nyaachisee utuun beekus si gaaffee maan deebii sirraa eegaa waan dhangaa dhangala'eef anis beeka eeyyanan beeka haadhoo garaa tokkichaatu diina walitti ta'e dhangaan keenyas mufate kanumaaf dhangala'e haadhoo garaa tokkichaatu diina walitti ta'e dhangaan keenyas mufate kanumaaf dhangala'e hunduu dantaadhaaf fiiga dhugaa sabaa dagatee kanaaf dheerate boonni birraan dhufuu lagatee garaa nammeenya kuusee boolla dhibbatuu seenuu dorrobaan nuti eenyu hin dhalu hin maseenu ilaamee oromoo koo ilaamee oromoo koo rakkinni kee rakkoo koo caba keetinaaf cabnuu yoo tole yoo hammaatas wal maree firan qabnu irbuu shinnii qawaamee daraasiniin jedhaa gandummaa balleessinee tokko akka taanuun fedha galatooma naaf jiraata.